Miira keessaa bahi ishee. Mana kana ol seente lafa teessee miira keessa seenta malee as namatti dhufnaan miira keessa baate. Dooktara dhaggeeffadhu. Dooktara yoo dhibdee dhooksan dawaan ni dhokata. Dhageesse? Yaa. Wanni ati beekuu qabdu. Dhibdee tee takkaan takkatti natti himuu qabdaa. Wal'aansa isaa fudhattee baata. Sanii achitti eh ka jaalalti sitti jirtu budaan na seenette muka qorichaa namni si nyaachisu hin jiru. Si galee? Naan gale. Okay, okay. Obbo maali jinni si seene immoo dhiisi dhiisi hin koflin ishi. Eesh maqaan kee eenyu? Ka dhugaa? Hawwiin jedhama. Eh? Hawwii hin mul'ataa mee asirratti? Kaasirraa kana bara ni baafatanii yeroo hedduu maqaa haadha fi abbaan baase hin baafatanii social media irratti maal akka ta'e. Yaa maqaa kee inni dhugaan immoo Jamiilaadha, okay? Jamiilaa eenyu? Jamiilaa Kadir. Jamiilaa Kadiir eenyuti? Akaakayyuullee himaama? Yaa, Dirqama ree. Ulu. Eh? Ulu. Ulluu. Yaa ulu jee. Uluu jee. Ulu ati jee isin jee bara uluudha maqaan. Ah, jedhi jette ulluu jee. Illuudha moo ulu. Ulu ulu ulu. Dhuguma dhuftee tuma tanarraa katabdee wayyuu kana. Ulu. Ulu. Dhalattuu eessatti? Sin barreessaa ture. Ijoollee Arsii Shaashamanneedha. Shaashamannee. Shaashamannee Arsii. Umriin kee meeqa? 18. Jamaal Jamsi Taayiroo galatu 18. Eshi 18. Yaa. Eessa jiraatta? Ammaaf Dubai. Yabaan tanuma Dubaay tanaa oolu malee. Dubaay. Hoteela foonii banattee? Laa laa laa. Laa laa laa. Hoteela foonii hin banannee. Qammastee? Tana dura? Laa hin qammasne. Waa agartee hin beektu? Eh? Okay, hin qammasne. Qammaste hin qammasne hoteela echi. Eshi wanni hoo? Ooyitu moo qabbanootu? Maali? Hmm? Tempereecharri kee ooyitu moo qabbanootu? Oo Tempereecharri maalidha? fadhiin Maali? ta'e fadhii nama qabu moo nama hin qabnedha tempereecharri waan sanii ati maaltu beekta? Ooyitu moo qabbanootu? Ani hin beeku. Hey! Qabbanooytu jee bakka ifa guut. Qabbanootu. Yaa yaa. Qabbanootu. Dibata ni dibatta? Asumaan fuula. Hmm? Dibata? Hin dibadhu. Hin dibattu. Jechuun waan akkam fuulatti moo? Eh? No hin dibadhu. Hin dibattu. Eshi. Eh, surree ni kaattaa? Yeroo takka takka ni kaayadha garuu kaayadhee alatti hin bahu malee mana keessa ni kaawwadha. Mana keessa. Gaafa biyya jirtoo? Hin kaawwattu. Tana dura jaalallee ni qabdaa? Laa takkaan jaalle Takkaa jaalala gara jaalattee kee kan jaalalti si qabdee mana ni keeraa beektaa? laa laa nan qabne. Si hin qabne. Maaliif egaa? Ambayyuu jaalalti. Eshi Maammadoo akkam feeta? Ani maal akkamii maal isaarraa moo akkam? Waan isaa mara natti Amala isaa Eh, Maammadoo amala gaarii qabu. Akkam? Jechuun maammadoo dheeraa dheeraa jennaan dheeraa loxobbaa miti si galee jiddu galeessa wayii Okay. ka amala qabu ka uffatee irraa bareedu Ka deemsa tolu. Okay. Keessa qabu. Huh? Sana siraatan, hey. Akka dhuguma sitti himaa jira baratee hojjetata dubbachuu. Naa dhagaan jira. Osoo. Ladhu nadhiis. Eshi, ka malaaxaa qabu, malaaxaa hoo? Malaaxaan fedhu fedhu malaaxaa. Borcii hoo? Borci immoo a'uuzu hin barbaadu borci. Mataa haa qabu hoo? Shurrubbaa? Shurrubbaa baay'ee kan qabu miti si galaa miti bakka asuma hin jiraa miti haga kan keetii kan qabu bakka halas. Kabajamtootaa fi hordoftoota TikTok ibsa Oroo dambii jaalalaa Dooktara jaalalaa biratti argamtan amma sirra deebinuu baga nagaan dhuftan tap share copy link godhuu hin dagatinaa jechuudhaan Jamiilaa Khadiir Ulu Ulu jetteemi? Yaa yaa yaa. Yaa Arsi dhalattee umriin tiyya waggaa 18 jettee Dubaayin jiraadhaa jettee 0 0 dha immoo qabbanoottuudha maaliif akka taate hin beeku rabbi haa ibsu. Sanirraan deebitee immoo maammadoon an barbaadu dibata sin dibattu maammadoo imaanaa qalbii jaalala beeku dheeraas ta'ee ka aduun gubdu sanii miti kanuma jiddu galaa jetti akkasiitiin barbaadaa ka hin beeku tana dura hin jaalannes jaalalti na qabdee hin beektu. Ibsa mee jidduun qoy mee jidduun qoy follow 27,000 na jalaa gubate. Kana amma haarawaa banadhee ture Waa'ee follow sanii qabu asirratti. hunda ati jaarsa kee dura ciibtetti waa'ee follow haasa'uu deemta. Jaarsa biratti dhufte maaltu follow si dubbise? Hin Ayyee godhinaa خلاص okay namni rakkoo. Tokko follow hin godhinaa. Namni tokko 52 kanarra Ara gootan follow godhaa. gadi hin darban. Gadi hin darba. Wallaahi gadi hin darba. 52 kanarra follow'n itti daadhaan fuudheen darba ishee. Follow abbaa janaa janeetu godhan. Abbaa sirriitti janaa janee haasa'eef godhan. Ayyee. Ishi. Maammadoon ulaagaa ishiin shanettu namni tokko dhuftan taanan tana booda keessa seentanii waan follow fi maarree haasoftu taanan taa'ee ni baatan. Ishi maammadoon ishiin jettu kopheen ishii kopheen tiyya quxurii meeqa attasi? Oh my God, an kophee quxurii kiyyaan beeku malee. Ni qalladdaasi? 38. 38. Amma taalee ka'aa jira. Okay, maammadoon quxurii umriin ishee 18 jettu quxurii 18 kataba 18.